kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Yaa Waaqayyoo gooftaa ajoomina keetii fi jaalala keetiin yeroo kana eebbiftee waan nuuf kenniteef maqaan kee ardiirra hanga samiititti kan ulfaatee fi kan kabajamee nuuf haa ta'u. Yeroo kana biyya keessas ta'ee biyya alaa ta'uudhaan sagalee Waaqayyoo sagalee afuuraa sagalee jiruu kana kan dhaggeeffachaa jirtan hundi keessanuu iddoo jirtanitti harjoominni Sillaasee kadhaa fi waadaan qulqulleettii dubroo Maariyaamii qarqaamsi fi eeggumsi qulqulloota ergamtoota Waaqayyoo eebbi abboota keenyaa bakka jirrutti nu faana haa ta'u ameen. Deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa. Raajii Hizqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 32 amma akka harjooma Waaqayyootitti mata dureen barumsa keenyaa ittiin barannu yookaan immoo Waaqayyoon keenya kan ittiin hunda keenyayyuu nu barsiisu nu eebbisu mata dureen barumsa keenyaa kana ta'a. Waaqayyoon keenya harjoomina isaatiin gidduu keenyatti argamee nu faana ta'ee sagalee isaa sagalee jireenyatiin akka nu eebbisu akka jiruu baraa baraa nuuf laatu hayyama isaa nuuf haa ta'u ameen. Deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa. Kaayoon mata duree barumsa keenyaa ilmi namaa gara uumaa isaa ilmi namaa gara eenyummaa isaatitti deebi'ee akka lubbuudhaan jiraatu waamicha Waaqayyoon isaaf dabarsee lallabuudha. Egaa sagaleen kuni Waaqayyoon keenya cubbuu booda kufiitii ilma namaa booda ilmi namaa lubbuudhaan gara isaatitti deebi'ee amantaadhaan gara isaatitti deebi'ee isaaf ajajamee isaaf bitamee akka lubbuudhaan jiraatu waamicha ilma namaatiif godheedha. Waamicha kana immoo kan dabarsee raajessaa ummatoota Israa'el guguddoota keessaa raajessitoota ummatoota Israa'el guguddoota keessaa isa tokkoo fi ol aanaa kan ta'e raajessaa Hizqeel irra buleeti. Ilmi namaa kan uumame mootummaa Waaqayyoo keessatti Waaqayyoon duraan dursee ilma namaa mootummaa isaa keessatti fakkeenya isaatii fi bifa isaatiin uume. San boodas immoo ilmi namaa akka isaaf bitamu isaaf ajajamu ajaja itti kenne. Garuu ilmi namaa ajaja Waaqayyoo isatti kenne san dhiisee waan dubbii yookaan immoo sagalee sayxaanaa sagalee diinaa waan dhaggeeffateef ilmi namaa ijoollummaan isaa isarraa fudhatame hin salphate. Mootummaa Waaqayyoo keessaa gara biyya du'aatitti gara biyya gaddaatitti gara biyya wal qoqqoodutti ari'ame. Kanaaf Waaqayyoon immoo du'a ilma namaa waan hin barbaanneef ilmi namaa akka du'e diinaan booji'ame mataa gadi qabatee akka jiraatu Waaqayyoon waan hin barbaanneef raajessitoota adda addaarra bulee Waaqayyoon ilma namaatiif waamicha godhe. Kana keessaayis raajessaa Hizqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 32 irratti akkas jedha. Ani du'a nama tokkoyyuu hin barbaadu. Namni tokkoyyuu badee akka hafu du'ee akka hafu gaddee akka hafu mataa gadi qabatee akka hafu ani hin barbaadu. Kanaafuu deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedhee Waaqayyoon ilma namaatiif waamicha godhe. Kanaadhaaf
maatii Waaqayyoo abbaan keenya sababa cubbuu ilma namaatiif sababa warri keenya Addaamii fi Hewaanii isa ajajamuu dhabanii sagalee diinatiin mootummaa isaa keessaa akka baanu taanullee inni Waaqayyoon keenya abbaa jaalalaa waan ta'eef nuundi keenya iyyuu ilmi namaa gara isaatitti deebinee abboominaa isaatiin mootummaa isaa keessa lubbuudhaan akka jiraannu waamicha kana nuuf dabarse. Kanaadhaaf maatii Waaqayyoo nuyi sagalee Waaqayyoo, waamicha Waaqayyoo, arjoomina Waaqayyoo, jaalala Waaqayyoo, dhiifama inni nuuf godhe kana hubannee akka karaa isaatitti deebinu, akka gara mootummaa isaatitti deebinu Waaqayyo ilma namaa hundaaf waamicha dabarseetti jira. Amma kanatti aansinee gara kiyyatti deebi'aa kan jedhe eenyudhaani? Tokkoffaani namoota sababa cubbuudhaan du'aniitiin, namoota sababa cubbuutiin du'aniitiin kana jedhe. As ergaa qulqulluu Phaawulos gara ergaa warra Roomitti kan barreesse boqonnaa 6 lakkoofsa 23 irratti akkas jedha. Bu'aan cubbuu du'aadha. Kenni Waaqayyoo garuu Gooftaa Iyesuus Kiristoositiin jiruu baraa baraati, jiruu lubbuuti, jiruu nagayaati jedhee Waaqayyoo faana jiraachuun, gara Waaqayyootitti deebi'uun jiruu akka argachuu dandeenyu qulqulluu Phaawulos nuuf ragee jira. Kan biraa immoo ilmi namaa yoo cubbuu hojjete, yoo jiruu cubbuu keessa jiraatu, lubbuudhaan dhaabbatee Waaqa isaa waaqeffachuu, Waaqa isaa faana jiraachuu waan hin dandeenyeef Waaqayyoon cubbuu keessaa bahaatii, jiruu cubbuu tuffadhaatii, dhiisatii, deebi'aatii, lubbuudhaan jiraadhaa jedhee waamicha nuuf godhee jira. Inni lammaffaan kan waamichi kun godhameef namoota sanyummaadhaan qabamaniif. Sanyummaan bu'aa cubbuuti. Bu'aa Waaqa irratti of toluti. Seeraa uumamaa boqonnaa 11 irratti wayita ilaallu ilmi namaa duraan dursee keessattuu sanyiin Noo kan ta'an, ummata sanyii Noo kan ta'an ergaa doonii keessaa bahanii ilmi namaa lafa kanarratti hin baay'ate. Afaan isaanillee tokko ture. Garuu ilmi namaa Waaqa abbaa isaanii Waaqa Nooh isaaf amanamee, isatti amanee, isaaf ajajamee, isa duratti ulfina argate, amantaadhaan doonii ijaaree bishaan badii jalaa isaan baase abbaa isaanii san yookaan immoo Waaqa abbaa isaanii irraanfatanii ummanni suni yaada seexaanatiin gamoo Sanaa'oor jedhamu hanga samii jala gahu ijaaranii Waaqayyoo irratti, Waaqa duratti cubbuu hojjetanii jedha. Waaqayyoonis gaafa kana akkas jedhe, isaan ummata tokko afaan tokkos dubbatanii garuu koottaa haa buunu. Isaan
gamoo isaan ijaaran kana haa diddiignu haa barbadeessinu jedhan. Sillaaseenis gamoo isaan ijaaran gamoo cubbuu kana gamoo of tuuluu kana hin barbadeessan jedha. Ardii isaan jiraatan san irratti Waaqayyo isaanii bittinneesse. Afaan isaanisis wal make. Biyyi isaan irra jiraatan sunis Baabilooni jedhamee waamame jedha. Baabiloon jechuun kan afaan isaanii walii hin galle, kan afaan isaanii wal make jechuudha. Sana booda ilmi namaa sanyiidhaan afaan isaa gargara bahee sanyiidhaan wal qooduu jalqabe jedha. Kanaaf Waaqayyoon maal jedha? Yaada sanyummaa keessaa bahaa gara kiyyatti deebi'aatii lubbuudhaan jiraadha. Ani Waaqa sanyummaa odoon ta'in ani Waaqa tokkummaati. Ani abbaan keessan tokko waan ta'eef isinis tokko ta'aati na waaqeffadha. Anaaf bitamaa, anaaf ajajamaa. Ani immoo isin eebbisaa. Barri jiruu keessanii bara nagayaa isiniif ta'a. Bara fayyinaa isiniif ta'a. Bara gammachuu isiniif ta'a jedhee Waaqayyo ilma namaatii waamicha godhee jira jechuudha. Inni kan biraa immoo waamichi kun kan godhameef namoota fedhii foonitiin qabamanidha. Yookaan immoo namoota fedhii foonitiin booji'amanidha. Kanaaf maatii Waaqayyoo qulqulluu Phaawulos ergaa gara warra Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 13 irratti nyaanni foonii fi nyaanni garaadhaa fi garaanis nyaataa fi foonnis nyaataa fi foon garuu kan Gooftati kan Waaqayyooti jedhee ilmi namaa kan Waaqayyoo malee kan foonii isaa yookiin immoo kan nyaataa akka hin taane nutti hima jechuudha. Akkasumas ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Room boqonnaa 8 lakkoofsa 6 irratti amma akka foonitti yaaduun du'aa, akka hafuuratti yaaduun garuu jiruu baraa baraatii fi nagayaa jedha. Kanaaf Waaqayyoon fedhii foonii keessaa baane, fedhii du'aa keessaa baane akka gara isaatitti deebinee lubbuudhaan jiraannu ilma namaa hundaaf waamicha godhee jira jechuudha. Kan biraa immoo waamichi kun kan godhame namoota yaada addunyaa kanaatiin qabamaniif. Addunyaan kun kan balleessinee adabbiidhaaf gara isaatitti dhufne malee kan akka gammachuudhaan irra jiraannu Waaqayyoon nuuf uume miti. Nuyi ilmaan namaa kan uumamne mootummaa Waaqayyoo keessa akka jiraannuufi. Kanaaf ilmi namaa yaada addunyaa kanaatiin, yaada lafarraatiin qabamee akka mootummaa Waaqayyoo irraanfachuudhaan mootummaa Waaqayyoo baraa baraa akka ilmi namaa dhaalu akka nu dhaallu nuuf uumame san irraanfanne yaada addunyaa kanaatiin, yaada lafarraatiin qabamnee akka hin jiraanne Waaqayyoon deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedhee ilma namaa hundaaf waamicha isaa dabarsee jira. Kanaaf maatii Waaqayyoo nuyi filannoo keenya sirreeffannee sagalee Waaqa keenyaa, sagalee uumaa keenyaa, abbaa jiruu keenyaa
iccitii jiruu keenya kan ta'e sagalee Waaqayyo dhageeffanne awwaanne gara isaatitti deebine lubbuudhaan jiraachuu qabna. Arjoomni Waaqayyo keenya nu haa qarqaaru. Kan biraa akkamitti deebinee lubbuudhaan jiraachuu dandeenya? Kana qabxii sadeen tokko ni ilaalla. Inni kan deebinee lubbuudhaan jiraachuu dandeenyu gaabbii gallee qalbii jijjiirranneeti. Namni yoo gaabbii galee qalbii ofii hin jijjiirratiin gara Waaqa isaatitti gara uumaa isaatitti deebi'ee nagayaan cubbuu jalaa cubbuu keessaa bilisa bahee lubbuudhaan mataa isaa ol qabatee Waaqa isaa faana Waaqa isa jaalatu faana jiraachuu hin danda'u. Namni gaabbii kan galuu danda'u immoo cubbuun kan mataa gadi nama qabachiisu, cubbuun kan nageenya namaa nama jalaa boreessu, kan fayyina keenya nurraa fudhatu akka ta'e yoo hubate duwwaadha. Yookaan immoo Waaqayyoo faana jiraachuun jiruu akka ta'e, fayyina akka ta'e, nageenya akka ta'e yoo hubateedha. Namni odoo cubbuu keessaa hin bayin, odoo qalbii hin jijjiirratiin, odoo gaabbii hin galiin gara Waaqayyootitti deebi'ee lubbuudhaan dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf raajeessaan Solomoon faarfannaa caaluu irratti akkas jedhee jira. Yookaan immoo faarfannaa matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 28 lakkoofsa 13 irratti namni cubbuu isaa hin himatiin, cubbuu isaatitti gaabbii hin galiin, qalbii hin jijjiirratiin Waaqa duratti of kaluu hin danda'u, badhaadhuu hin danda'u, jiruudhaan jiraachuu hin danda'u. Namni cubbuu isaa himatee, namni gaabbii galee, namni qalbii jijjiirrate garuu eebba Waaqa isaarraa argata, lubbuudhaan jiraata jedhee dubbatee jira jechuudha. Kanaaf maatii Waaqayyoo nuyi deebinee akka jiraannu inni tokkoffaan qalbii jijjiirrannee gaabbii galuudha. Inni lammaffaan immoo jaalala Waaqayyoo hubachuudha. Namni jaalala Waaqayyoo mi'aayaa, jaalala Waaqayyoo baraa yoo hubate gara Waaqa isaatitti deebi'uu hin danda'a. Kanaaf raajeessaan Solomoon faarfannaa caalu boqonnaa 5 lakkoofsa 10 irratti akkas jedha. Jaalalli hamma du'aa kan hammaatee jedha. Inni kunis jaalala Waaqayyooti. Jaalalli hamma du'aa hammaate kan jedhame jaalala Waaqa keenyati. Nuhi ilmaan namaa bu'aa jaalala Waaqayyooti. Waaqayyoon ilma namaa kan nu uumeefi nu jaalateeti. Ilmi namaa bu'aa jaalala Waaqayyooti. Kanaadhaaf namni yoo jaalala Waaqayyoo hubate gara Waaqayyootti deebi'ee Waaqa isaa faana lubbuudhaan jiraachuu hin danda'a. Abboonni keenya jaalala Waaqayyooti. Kan addaan nu baasu eenyudha? Jaalala addunyaa kanaati moo? Jaalala fooniiti moo? Yookaan immoo gidiraadha moo? Beeluudha moo? Dhoobachuudha moo? Maaltu jaalala Waaqayyootiin addaan nu baasaa? Kan jaalala Waaqayyootiin
addaan nu baasu hin jiru jedhanii kan bara jiruu isaanii waaqa isaanii faana jiraatanii waadaa waaqayyoorraa kan argatan ilmaan namaa jaalala waaqayyoo yookaan qulqulloonni abboonni keenya jaalala waaqayyoo waan hubataniif jaalala waaqayyoos waan qabataniif kanaadhaaf namni jaalala waaqayyoo mi'aayaa san yoo dhadhaamate yookaan immoo yoo hubate cubbuurraa deebi'ee badiirraa deebi'ee yaada foonii keessaa ba'ee gara waaqa isaatitti deebi'ee lubbuudhaan jiraachuu ni danda'a jechuudha. Inni biraa immoo namni gara waaqayyootitti kan deebi'uu danda'u amantaa cimaadhaan dhugaa yoo qabateedha. Namni yoo amantaa cimaa qabate gara waaqa isaatitti deebi'uu hin danda'a. Cubbuu moo'achuu hin danda'a. Addunyaa kana moo'achuu hin danda'a. Kanaadhaaf namni amantaa cimaadhaan dhaabbatee dhugaa waaqayyoo qabatee waamicha waaqayyoos dhaggeeffatee waamicha waaqayyoos kan baraa baraa kan ta'e kan jiru itti argatu kana awwaate kabaje gara waaqayyoo isaatitti akka deebi'u waaqayyoon sagalee isaa hin darbine sagalee isaa dhugaa kan ta'een sagalee isaa baraa baraatiin ilma namaa hundaafu waamicha dabarsee jira. Ilmi namaa yoo dhugaa fi soba addaan hin baafatiin amantaa cimaadhaan dhaabbatee yoo dhugaa hin qabatiin soba moo'achuu hin danda'u. Addunyaa yartuu kana moo'achuu hin danda'u. Yaada foonii moo'achuu hin danda'u. Cubbuu moo'achuu hin danda'u. Waan biraatis wanta gadhee moo'atee gara waaqa isaatitti deebi'ee lubbuudhaan dhaabbachuu hin danda'u. Kanaadhaaf akka gara waaqayyoo keenyatti deebinuu amantaa cimaadhaan dhaabbannee dhugaa qabannee nuyi cimuu qabna. Inni afraffaan gara waaqayyootitti kan deebi'uu dandeenyu bara moofaa ce'uudhaani. Bara moofaa jechuun waggaa 365 jiraannee isa dhumaati irratti waggaa itti aanutti ce'uu jechuu miti maatii waaqayyo. Bara moofaa kan jedhame bara seera waaqayyoo cabsinee ajaja waaqayyoo diignee akka fedhii foonitti akka yaada addunyaa kanaatitti akka fedhii seexaanaatitti bara ittiin jiraanne sanidha. Bara cubbuuti. Barri cubbuun bara moofadha. Bara gaddaati. Bara mataa gadi qabachuuti. Bara qullaa dhaabbachuudha. Bara du'a keessa jiraachuudha. Addunyaan kun jiruudhaan jiraannus du'aadha. Namni garuu waaqayyo faana jiraatu du'allee yoo ta'e duuni isaa jiruudha. Abboonni keenya kana waan hubataniif fooniin du'anii lubbuu isaaniitiin kan jiraatan dhugaa kana waan hubataniif. Kanaadhaaf gara waaqayyootitti deebi'uu akka dandeenyu nuyi bara cubbuu, bara hammeenyaa, bara sanyummaa, bara sagaagilaa, bara inaaffii, bara dadhabbii, bara hirriibaa, bara nyaataa, bara dhugiitii, bara machaayuu, bara inaaffis tuffannee bara kana cehuudhaan bara haarawaa irra jiraachuu qabna. Bara haarawaa kan jedhame immoo nuyi gaafa hoggaan haarawni jalqabamu baga hoggaa haarawaan si ga'e jennee waliif gammachuu dabarsuu duwwaa odoo hin ta'in cubbuu bara irra jiraannee san gaabbii fi qalbii jijjiirrannee cubbuu san keessaa baanee hirriiba keessaa baanee shakkii keessaa baanee
barasan tuffannee eenyummaa haarawaan amantaa dhugaatiin jaalala dhugaatiin waaqeffannaa dhugaatiin galata dhugaatiin gara bara haarawaatitti ceehuu qabna. Yeroon kun yeroo bara haarawa simachuudhaaf bara haarawarra bara dhiifamaa keessa dhugaa Waaqayyo bara Waaqayyoon keenya eebbisee nuu kenne dubbiidhaanis jiruudhaanis ragnee eebban jiraachuudhaaf itti qophoofnudha. Yeroon kun yeroo soomiidhaan yeroo qalbii jijjiirrachuudhaan yeroo kadhaa cimaadhaan qophii goonee of keenya qulqulleessinee eenyummaa gaarii qabannee bara haarawaatitti bara gammachuutitti bara jijjiirratitti bara jaalalaatitti bara tokkummaatitti bara nagaatitti ceehuudhaaf yeroo itti of qopheessinudha. Ati Waaqayyo nu hundi keenya iyyuu cubbuu keenya qalbii jijjiirrachuudhaan of dhiqnee of qulqulleessinee bara itti aanutti yoo ceene Waaqayyo keenya faana gammachuudhaan lubbuudhaan jiraachuun hin danda'ama. Kanaaf maatii Waaqayyo waamicha Waaqayyoon keenya nuuf godhe kana dhageenyee gara Waaqayyo keenyatti deebinee bara moofarraa dhugaadhaan amantaadhaan gara bara haarawaatitti ceenee barri haarofti immoo bara nagayaa bara badhaadhinnaa bara guddinnaa bara jaalalaa bara tokkummaa akka nuuf ta'u hayyama Waaqayyo keenya nuuf haa ta'u. Harjoomni Sillaasee kadhaafi waadaan qulqulleettii dubroo Maariyaamii haadha keenyaa eegumsiif qarqaarri qulqulloota ergamtoota Waaqayyo eebbi abboota keenyaa bakka jirru hundatti nu faana haa ta'u. Deebi'aatii lubbuudhaan jiraadha. Raajii Hisqeel boqonnaa 18 lakkoofsaa 32. Ameen. Enyu danda'a irreessa cimaa hundumaa gahaa obsisa obsamna olee kennaan saaddaa nageenye mana saazira hundaa kadhadhaa mootiidha kan hunda caalu gammata jiru sagalee laalu karansa nanar kaaksina safana bu'aa yaani koof fedhin garaa koo isaan naa ta'a. Tolera isin qixaanane fayyuko maalifin afta iji ko laalane dukkana
sabare ifatti banan ni mutida henunde talu emmeterdibu sabelilanu keransa nener kaksina safana bua yani kof fedin garako isan mata Sarni mutida henunde talu emmeterdibu sabelilanu keransa nener kaksina safana bua yani kof fedin garako isan mata alate lubu sabase fedin garako isan mata rafe jirenya argade isanna harge warakade diniko malifin afta waji waqati isatu foyene wame nagana late nagade enunarise kesa kolale lamfa itindebu anis nagale ni mutida henunde talu emmeterdibu sabelilanu keransa nener kaksina safana bua yani kof fedin garako isan mata ni mutida henunde talu emmeterdibu sabelilanu keransa nener kaksina safana bua yani kof fedin garako isan mata kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumtu keessaniyyuu bakkuma jirtan maratti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha marii addaa waa'ee sirna gaabbii ilaalchisee ni taasisna. Hanga dhuma qophii keenyatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Egaan kabajamtoota maatii Kiristoos marii keenya har'aa waa'ee sirna gaabbii irratti ibsa kan nuuf kennan Bakura Tuguhaan luba Mitikuu kantiibaa ta'uu egaan jalqaba irratti Bakura Tuguhaan baga nagaan dhuftan jechuun jalqaba. Maqaa Waaqayyoodhaan galata nan dhiyeessa baga nagaan na edda. Eshi egaan marii keenya har'aa irratti waa'ee sirna gaabbii ilaalchisee marii ni taasisna. Kallattumaan gara qabxiilee marii keenyatti yommuu deemnu hunduma dura hiikumti gaabbii maalidha waan jedhu kana daawwattoota keenyaaf ifa ta'uu qaba waan ta'eef gaabbiin maali waan jedhu irraa haa jalqabnu itti nuuf fufa. Maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen.
Gaabbii jechuun maal jechuudha? Gaaffii jedhu deebiitti argachuuf dura bu'uurri gaaffii kanaas macaafa qulqulluudha. Bu'uurri deebii kanaas macaafuma qulqulluudha. Gaabbii galuu jechuun kiristiyaanni tokko yookaan amanaan tokko balleessaa balleesserraa anaa jalqabee isinii jalqabee hunda keenya irraa jalqabee balleessaa balleessinirraa dogongorarraa cubbuu hojjennirraa badii dalagnerraa walumaa gala Waaqayyotti adda baane cubbuu keenya sanaaf qalbii jijjiirannee gara Waaqayyotti deebi'uun Waaqayyo balleesseera, Waaqayyo dogongoreera. Akkuma Daawit garbichi Waaqayyo faarsaa 50 lakkoobsa 1 si duwwaa dhayyekke fuula kee durattis hamaa hojjedhe haati koollee cubbuutti na ulfoofte anis si duwwaa dhayyekke kanaaf balleessaa balleesseera. Tasahalanni እግዚኦ በከመ ቤሳይልከ ወበከመ ብዙኃ ምሕረትከ ደምሰስ ኃጢአቴ ሕጽብኒ ወአንጽሐኒ እምኃጢአቴ። Kanaaf walumaa gala gaabbii jechuun maal jechuudha? Sila karaa Waaqayyoo irraa manni qalbii jijjiirrannee karaa Waaqayyootti deebinee Waaqayyo wajjin tokko ta'uudha jechuudha gabaabaadhumatti. Tole ulfaadha. Baay'ee ulfaadha. Eeka gaabbiin maal akka ta'e egaan gabaabbinumaan yoo jecha gabaabbinaatiin yoo ibsinu qalbii jijjiirrachuun gara Waaqayyootti deebi'uu akka ta'e kan nutti himtanii itti aansuudhaan gaabbii kana kan hundeesse eenyu? Hundeessan gaabbii eenyudha waan jedhus mee nuuf dabala. Gaaffii kanarraa deebii isaarra xiqqoo gaa hin turraa amantootni keenyas iddoodhuma taa'an taa'anii iddoodhuma jiraatanii hayaataan akka nu dhaggeeffataniif maqaa Waaqayyoodhaan nan gaafadha. Gaabbii kan hundeessee Iyesuus Kiristoosidha. Waamicha maqaa isaatiif kabajni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Wanti inni hundeesseef nama jalqabaa kan ture abbaan keenya Addaam seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoobsa 26 seera uumamaa ammas boqonnaa 1 lakkoobsa 15 hamma 16tti immoo yoo dubbifne ammas irra deebine kottaa nama uumna akka bifa keenyaatti akka fakkeenya keenyaatti jedhee arraba isaa tolaan kan dubbate Waaqayyoodha. Waaqayyo nama uumee jedhe nu keessaas immoo Addaam nama akka tokkoo ta'ee Addaam nu keessaa kan akka tokkoo ta'ee jedha. Addaamiin jannata keessa kaa'e Waaqayyo hundumaa akka inni nyaatuuf hundumaa akka inni dhuguuf ajaje abboome. Maatiyos qulqulluun yeroo barreessu foonni dadhabaadha lubbuun garuu tolaaf qophooftuudha jedha. Addaam garuu haadha manaa isaatiin dogongore akkuma Akaab haadha manaa isaa Elzaabeeliin dogongore. Addaam dogongore Hewaanis dogongorte. Waaqayyo gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos Addaamiin akka inni qalbii jijjiirratee gara isaatti deebi'uuf tokko. Lammaffaa Addaam mootummaa Waaqayyo dhabee sana akka deebi'ee argatuuf Addaamiif ijoolleen Addaam hundumtuu gara Waaqayyootti akka deebi'aniif iddoo ba'an sanatti akka deebi'aniif mana ba'an sana keessaa deebi'anii mana jireenyaatti akka galaniif Iyesuus Kiristoos gaabbii kana hundeesse. Kanaaf lallabbii dhumti gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyesuus Kiristoosis kanaaf maal ture? Erga Addaam deebi'ee erga Hewaanis deebitee booda lallabbiin Iyesuus Kiristoos lallabbiin Yohaannis Cuuphaas lallabbiin raajotaas lallabbiin bartootaas caalmumaan mootummaan Waaqayyoo dhiyaateeraa qalbii jijjiiradhaa. Wangeela Maariqoos boqonnaa 1
lakkoofsa 15. Yohaannis cuuphaan jecha Iyyasuus Kiristoos jedhe sana jecha qulqulluu sana jechuudhaan lallabbii Iyyasuus Kiristoos lallabe sana lallabuudhaan Yohaannisis qulqulluu wangeela gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos akka caafetti Maatiyos qulqulluun boqonnaa 3 lakkoofsa 2 wangeeluma Maatiyos kana boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irratti mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera qalbii jijjiirradhaa. Lakkoofsa 8 irratti immoo firii qalbii jijjiirinaadhaaf ta'u godhadhaa. Kan hundeesse eenyu akka ta'e barraa gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, mucaa dubaroo Maariyaam, hoolaa qaraanii Hawaariyaatamaa Gibxii, du'a mo'ee du'aa ka'e Iyyasuus Kiristoos isatu hundeesse. Lallabbiin isaas qalbii jijjiirradhaadha. Gara Waaqayyootti akka deebi'uuf. Lallabbiin Yohaannis cuuphaas akka gara Waaqayyootti deebinuuf. Maaliin qalbii jijjiirranne. Kanaaf eenyutu nu hundeesse? Iyyasuus Kiristoostu. Balleessaa keenyatu hin ilaalin. Dogongora keenyatu hin ilaalin. Utuun itti hin dheekkamin. Waaqayyo keenya Iyyasuus Kiristoos uumaan keenya dheekkamsaaf kan hin ariifanne arjummaansaa kan baay'ateedha waan ta'eef cubbuun keessan akka boraatii bofaa ta'ullee akka jirbiin addaata akka dhiigaa yoo diimates tole yoo jettan anaaf yoo boomamtan gara kootti yoo deebitan eebba samiirraas lafarraas hin nyaattu. Diddanii yoo loogudan yoo qalbii jijjiirrachuudhaa baattan tole yoo jechuudhaa baattan garuu billaatis hin nyaata jedhee raajichi Waaqayyoo Isaayyaas akkuma barreesse. Akkuma kanas raajii Hoose'i boqonnaa 6 lakkoofsa 2. Kottaa gara Waaqayyootti deebina. Waaqayyo maal jaallata? Deebi'uu keenya jaallata. Ofii isaatii hundeesse waan ta'eef. Gaabbii ofii nu hundeesse, ofii nu barsiise waan ta'eef. Kanaaf raajichi Waaqayyo maal jedhee? Waaqayyo dheekkamaaf hin ariifatu. Dheekkamsaaf hin ariifatu. Waaqayyo araarri isaa kan baay'ateedha. Akka nu cubbuu hojjennetti, akka nu badii dalagnetti Waaqayyotu nu balleesseeti. Mucaa namaa mitiitii kanumti kaaniyyuu hin jiran, uumamumti kaanuu hin jiran. Garuu abboonni keenya akkuma mammaa kan keessuma keessaa adurreen bineensa akkuma jedhan namni uumama 22 irraa adda. Namni kan uumame akka ni gibarsa ba'ariyaan wa ba'amsaalin nama uumna akka bifa keenyaatti akka fakkeenya keenyaatti seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 Waaqayyo nama uumeedha galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf gaaffii isin gaafattan gabaabaadhumatti deebii isaa ilaaluuf Iyyasuus Kiristoostu gaabbii akka nu galluuf nu taasise gaabbii kan nu hundeesse isaa. Kun immoo carraa guddaa nu kenne. Qalbii jijjiirradhaa kan nuun jedhe isaa. Akka balleessaa keenyaatti utuu nutti dheekkame eenyuyyuu biyya lafaarra hin jiraatu. Kanaaf umurii gaabbii nuu kenne Waaqa keenyaaf galanni bara baraa ta'u. Tole ulfaadha. Ittaan sudhaan qabxiin marii keenyaa maa inni barbaachisummaa dhumti gaabbii maalinni yookaan immoo faayidaan gaabbii maali waan jedhudha. Kanarrattis mee yaadanuuf ibsa. Gaabbiin maaliif barbaachisaa? Waa 2, 3, 4 waan baay'ee kaasuu dandeenya amantoota. Irribi maaliif barbaachisee? Irribaa ka'uun maaliif barbaachisee? Ifi kun maaliif nu barbaachisee? Dukkanni edda galgalaa sun maaliif nu barbaachisee? Bisaan maaliif nu barbaachisee? Saaba dheebonneef mitiyoo? Irribi maaliif nu barbaachisee? Saaba boqonnaa Waaqayyoo akka nu sa'aatii danda'ame hojjennee sa'aatii galgalaatti immoo akka nu boqonnuuf Waaqayyo nu eeyyame miti. Boqonnaaf nu barbaachisee irribi. Guyyaa immoo maaliif nu barbaachisee? Edda galgala halkan sana boqonnee amma immoo akkatti hojii hojjennuuf dafqiitii dafqa fuula keetii nyaadhu Waaqayyo nuun jedheef hojii waan nu barbaachiseef. Bishaan immoo wanti nu dhunnuuf waan nu dheebochiiseef. Ciree maaliif nyaanna? Keessi keenya waan barbaachiseef. Foonni mucaa namaa biddeen malee hin jiraatu jedhe malee biddeena duwwaadhaan hin jiraatu jedhe malee raawwateedhuma biddeena hin barbaachisu hin jenne. Saaba nu barbaachiseefitu
ciree nyaanne. Qiddaasanii yeroo raawwatu molaaqana maaliif nyaanne waan nu barbaachiseef. Halkan maaliif irbaata nyaanne waan nu barbaachiseef. Gaabbiin maaliif barbaachise isa jedhutti deebina. Sababa yakkineef. Addaamii ka'ee hamma ammaatti namni jiru hundumtuu abboonni keenya yeroo nutti maal jedhu muka ta'ee boba'ee kan hin aarin yookaan muka ta'ee kan hin cabin mucaa namaa ta'ee kan hin dogongorin hin jiru. Akka balleessaa keenyaatti Waaqayyo nutti lakkoofne malee akka dogongora keenyaa Waaqayyo nutti lakkoofne malee iji arjummaa isaa nu wajjin ta'eedhaaf malee iji keenya hamaa laala. Gurri keenya samaa dhaga'a. Arrabi keenya samaa dubbata. Laphiin keenya illee Macaafa Qulqulluun yeroo barreessu onneen mucaa namaa hamaadhaa'edha. Laphiin keenya samaa yaada. Miilli keenya illee lafa cubbuu dhaqa. Kanaafuu qalbii jijjiirrachuu qabna. Gara gaabbiitti deebi'uu qabna. Erga mucaa namaatiif nyaachuun barbaachise, erga mucaa namaatiif dhuguun barbaachise, erga mucaa namaatiif irribii barbaachise, erga mucaa namaadhaaf immoo uffati barbaachise. Kafanni kun erga barbaachise. Yohaannis Afawarqi gaaffii nama guddaan gaafatan kana bal'isee yeroo nutti himu ijoollee mucaan namaa jedha yeroo baay'ee cubbuu hojjetaadha. Akkuma yeroo baay'ee cubbuu hojjetuun yeroo baay'ee qalbii jijjiirrachuu qaba. Gara Waaqayyootti deebi'uu qaba jedha Yohaannis Afawarqis. Macaafnis akkuma kana. Muka ishee gooftaan naqee ilaale fakkeenyaan nutti hime sana. Ijarraa gaafa dhabu maal jedha? Hamma dhumaatti illee iji sitti hin argamin jedha. Mukaaf miti. Muka ishee ija godhachuu didde sanaan miti. Mucaa namaa isa utuu dhaga'uu akka nama hin dhageenye, utuu arguu akka nama hin argine, utuu wangeelli ganamaa galgala lallabamu akka nama hin dhageenye, utuu wangeelli lallabamu akka nama hin argine. Ofuma isaatii Yesuus Kiristoos waamicha maqaa isaatiif galanna ta'u sabi kunidha. Lapheen isaa baay'ee jabaadha. Arrabaan na galateeffatu, jilba isaaniitis na jilbeenfatu, lapheen isaanii garuu narraa fagaataadha. Kanaaf gaabbii galuun maaliif barbaachisee? Boqonnaa bara baraa mootummaa Waaqayyoo Yerusaalem qulqulluutti akka argannuuf mirga isaa akka dhaabnuuf qalbii jijjiirrachuun yookaan gaabbiin barbaachise. Egaan kabajamtoota maatii Kiristoos mariin keenya waa'ee sirna gaabbii ilaalchisee irratti taasisaa jirru akkuma itti fufetti jira. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha itti aansuun qabxii marii taasisnee kan kaasnu maa inni tokkoffaa gaabbiin hiikumti isaa maal jechuudha jennee akkasumas itti aansuun immoo hundeeffama gaabbii kaasne sadaffaa irratti immoo barbaachisummaa yookaan immoo gaabbii dhumti faayidaan isaa maaliif barbaachise kan jedhu erga ilaallee booda itti aansuun kan kaasnu maa inni tokkoon keenya kiristaanota irraa gaabbii galuuf maaltu barbaachisa? Hundumtuu gahee mataa isaa qaba waan ta'eef kiristaanonni immoo maybe wantoonni guutuu qaban jiraachuu danda'a, wantoonni taasisuu qaban jiraachuu danda'a waan ta'eef kiristaanonni gaabbii galuudhaaf maal gochuu qabu? Maaltu irraa eegama waan jedhus nuuf kaasa. Maqaa Waaqayyoodhaan isin galateeffadha. Kiristaanonni yookaan amantoonni gaabbii akka galaniif kiristaanota irraa maaltu eegama? Maqaa dhumti kiristaana jedhamu kun maal inni? Hundi keenya qalbeeffanneerraa. Maqaan kiristaana jedhamu kun amantootaa maqaa caaluudha. Maqaa kana kan nu kenneef Kiristoosiif galanni ulfinni hoo qubaaniif aangooniif ililleen teessoo isaa aariyaa irratti isaaf haa ta'u. Maqaa keessaa maqaa caalu nu kenne. Maqaan kun maqaa guddaadha. Aarsaatti itti kaffalame maqaa kiristaana jedhamu kan. Kiristoos itti fannifame maqaa kana. Utuun fannifaminiin dura ergamaa Waaqayyoo qulqulluu Gabri'eeliin giiftii keenya Maariyaamitti dhaqee ተፈስሒ ፍሥሕት ኦ ምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ
ati dubartoota keessaa adda baatee kan eebbifamteedha. Iji gadameessa keessa Yesuus Kiristoos kan eebbifameedha. Gammadee ayyaana qabeetti Waaqayyo ishee wajjin jira. Erga jedhanii booda መንፈስ ቅዱስ ሀደረ ላኤሌቺ ወኃይለ ልዑል ጸለሌቺ hindeessa ni ulfoofta ilmas hindeessa maqaasaa eenyu jettee moggaafta jedheen Iyyesuus jettee moggaafta. Iyyesuus jechuun qoricha biyya lafaa. Iyyesuus Yaareedi qulqulluu Yaareedi duggaasaa keessatti yoom tawalde beezaa kullu ዓለም fayyisaan biyya lafaa Iyyesuus inni አማኑኤል ዘበትርጓሜሁ እግዚአብሔር ምስለነ inni jedhamu sun har'a dhalatee jedhe Yaareedi duggaasaa keessatti. Kanaaf hin ulfoofta maqaasaa Iyyesuus jettee hin moggaafta. Kiristoos jettee hin moggaafta. Kiristoosin eenyu jedhamne gaanuyi? Kiristiyaana jedhamne. Kiristoos itti fannifamee Kiristoos itti du'ee maqaa ajaa'iba ta'e kana maqaa dinqii ta'e kana maqaa caalu maqaa guddaa kana nu kenne. Kanaaf namni maqaa kana baatee ndogongora kiristiyaanonni. Mucaan namaa ndogongora. Baahiriidhuma isaatti yookaan amaluma isaatti ndogongora. Hin balleessa. Akkuma sila jenne muka ta'ee kan hin cabin mucaa namaa ta'ee kan hin balleessin hin jiru. Garuu balleessaa keenyarraa erganii Kiristoosiin maqaan koo ergan kiristiyaana ta'eetii ergan amanaa ta'eetii akka seera wangeelaatti gaabbii galuun qaba. Kiristiyaanota irraa maaltu eegama? Utuu sa'aan sun hin darbiin, utuu yeroon sun hin darbiin qalbii jijjiirachuu qaba. Qulqulluu Phaawulos akka kana jedhu barsiisa. Guyyaan fayyinaa har'aa jedhe. Guyyaan fayyinaa yoom amantootaa? Har'a keessaa garuu yeroon jaallatame ammaa jedhe. Har'a ta'eetu guyyaan fayyinaa yeroon jaallatameef sa'a jaallatame garuu ammaa jedhe. Amma jiree iddoo aanee fi isin amma istiidiyoo kana keessa teenyee jecha Waaqayyo jaallatu jecha wangeelaan hundeeffame ergaa dabarsaa jirra. Anas ta'e isinis warri mooteessanii foddaa televezyiiniitiin kana dhaggeeffachaa jirtan dhaggeeffachaa jirra malee sa'a booddee waan ta'u beennaa. Yeroo kana booddee waan ta'u beennaa. Galgala kana waan ta'u beennaa. Kanaaf maal ta'e gama kiristiyaanotarraa isa jedhuuf guyyaan fayyinaa har'a keessaa iyyuu immoo amma akka jedhame qalbii jijjiirrachuudhaaf yeroo itti kennuu hin qabnu. Dhiifama naa godhaa malee amantootaa akkana jedhama durii nan dhaga'a yeroo ani baadiyyaatti dhaladhe gara godina Qellem Wallaggaa gara Dambidolloo kanatti waamicha yeroo dhannu Amaariffaadhaan akka nuun jedhu lamiinzee yellem qaxaroo sixuun batoloo nuun jedhu. Miinzeedhaaf beellamni hin jiru hadha dafaa nuu kennaa nuun jedhu misraachoo yeroo nurkaa fudhan. Qalbii inni sun bisa addunyaadha isa biyya lafaadha. Mootummaa Waaqayyoo dhaaluuf Waaqayyo wajjin jiraachuuf kiristiyaanni tokko maal gochuu qaba? Akka seera wangeelaatti wangeela Maatiyos boqonnaa 8:1 namicha lamxii qabu sana lamxii isaarraa erga qulqulleessee abbaan dhiifamaa, abbaan araaraa, abbaan nageenyaa maqaa dhumti isaallee fayyina kan ta'e Yesuus Kiristoos du'a Addaamiif du'a Hewaan fudhatee Addaamiif Hewaaniin ijoollee Addaamiif ijoollee Hewaan jiraachisee maqaa gaarii kana nuu kenne. Lamxii sana erga nama lamxiidhaan qabame sana erga qulqulleessee booda dhaqiitii mataa kee lubatti agarsiifadhu. Eenyutti agarsiifadhu? Dhaqii lubatti agarsiifadhu. Gaaffii isin na gaafattaniif kiristiyaanonni maal gochuu garuu qalbii jijjiirrachuu qabu. Qalbii jijjiirrachuudhaaf immoo eenyuun bira dhaquu qabu? Abbaa gaabbii isaanii kan ta'e luba bira dhaquu qabu. Lubi kun eenyu? Bartoota 12 keessaa waamicha maqaa isaatiif ilillee guddaan isaaf haa ta'u Yesuus Kiristoosiif warra akka Phexros fa'aa muude. Phexros har'aa kaatee qurxummii kan qabdu miti.
nama kan qabdu sin taasisa. Kanaaf Phexros na jaallattaa? Eeyyee hoolota koo eegi. Lammaffaa Phexros na jaallattaa? Eeyyee mucoolii koo eegi. Phexros na jaallattaa? Warra xoxobbaalota koo yookaan mucoolii koo sana eegi. Yeroo sadii itti himi. Phexros biyya lafaarratti kan hiikte samiirrattis hiikamaadha. Kan lafarratti hiites samiirrattis hidhamaadha. Nissaa kennaaf yookaan akka isaan qalbii jijjiiratan kennaa waan ta'eef kiristaanonni maal gochuu qabu? Bu'uura wangeela Maatiyos boqonnaa 8 kanaan gara lubaa dhaqanii abbaa gaabbii isaaniitiin qalbii jijjiirachuu qabu. Lubi sun illee hagaran kana sagadi, haga kana immoo subaa eegali jedhe amanaan kun fudhachuu qaba. Kanuma irratti immoo bu'uuruma wangeelaa kanaan immoo ilaalamee seera ittiin bulmaata amantaa tawaahidoo ortodoksii yookaan qaala awaadii sirna kan labsu jechuma Yohaannis qulqulluun bosona sana keessatti lallabaa ture irratti hundaa'uudhaan mana amantaa tawaahidoo ortodoksii seera ittiin bulmaata taasifteetu qaala awaadii baafte. Qaala awaadii kana irratti yookaan seera ittiin bulmaata mana amantaa tawaahidoo ortodoksii kana keessatti amanaan tokko maal gochuu qaba jedhe seera ittiin bulmaata qaala awaadii keeyyata 61 fidala reerratti amanaan tokko lubummaa kan fudhatee jiru keessaa luboota keessaa tokko ilaalee yookaas barbaadee yookaas filatee abbaa gaabbii tokko qabachuu qaba jedha seerri ittiin bulmaata keenya. Karaa wangeelaatiinis abboommii Waaqayyoodha, abboommii Yesuus Kiristoosidha. Namni akka qalbii jijjiiratuuf lubatti immoo dhaqee akka mataasaa of agarsiisuuf luba bira dhaqee akka qalbii jijjiiratuuf lubi sun immoo abboommii Waaqayyoo seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1 ka'e abboommii Waaqayyootti maa Museen illee kana jajeedha. Museen illee kana jajee kennaa kenni yoo jedhe namichi sun kennuu qabaa jechuudha. Kanaaf amantoonni maal gochuu qabu? Maqaa gaarii kana qabannee kiristaana isa jedhamu qabannee waan balleessaa balleessineef waan cubbuu hojjenneef waan daandii namni tokko illee amantii jijjiirrachuu illee cubbuu miteedha. Cubbuudha. Wangeela sila dubbifanne Maariqoos boqonnaa 1 lakkoofsa 14-15 irratti amantii jijjiiraan jenne amantoota maal jijjiiraa jedheree qalbii jijjiirradhaa jedhe malee amantii jijjiiraan jenne. Kanaaf qulqulluu Phaawulos amantiin tokko cuuphaan tokko gooftaanis tokko afuurris tokko kan jedhe. Ibroota irrattis kan barreeffame kana. Ibroota irratti amantii isaanii jalqabaa waan jijjiiraniif ammallee itti murtaa'eedha qulqulluu Phaawulos. Kanaaf maal gochuu qabu? Gaaffii gabbataa, gaaffii guddaa isin na gaafattaniif luboota keessaa tokko filatanii nama wangeela barsiisuu danda'u, nama daandii Waaqayyoota agarsiisuu danda'u. Luboota jechuun yookaan luba jechuun soogidda biyya lafaadha. Luba jechuun dungoo biyya lafaadha. Gooftaatu jedhe kana. Soogidda sin jedhe.